Osoo amata 5 hin guutin dura ilmii barachuu eegalan ja'an. Namni dura gartee duba Qur'aana Rabbii aliif jettanii ilmii irra jalqabdan eenyu? Abbuma kiyya irratti hin eegale. Guyyaan eegale guyyaa kana je'ee yookaan amata kana je'ee lafa kaayuun xiqqoo na dhiba wanni akkasii fi kalaayuu Qur'aanaa keessatti hin guddadhe. Wallaahi sheekkan tokkollee biratti hin dhageenye jechuun ni danda'ama. Waliimaa fi wadiimaa waan jedhamu kitaabban fiqii kunis numa dubbataa sharoonillee numa dubbataa. Dura awwala isarratti addaan baasu farqiin waliimaa fi wadiimaa maalii kan jiru hanganumattuu Sheekh Adam Tuulaa hidhaarraa bahan jechuudha. Mana hidhaarraa akkasi bahanii. Yeroon kun mootummaa kam keessa yaa Mootummaa Sheekh? Dargii keessa. Mootummaa Dargii keessa. Mootummaa amma jechuun Dargii ta akka Dargitti mallastutti aana. Ihaadig Ihaadig Yaadi kana ana yaadig boodaan amma mootummaa Hayilamaariyaam Abiyyi afuraffaa keessa jirra. Oo, oo, oo. Saahibni kiyya Muhammad Yuuyaa kan jedhamu tokko jira. Naa rafee manaamaan suuratul furqaan sumuuna tokko jechuudha. Naa fassaru jiru. Mee dhiiroo manaamni kun walin ni qaceelcha dubbii tan akkamii qaceelloo fassaruun namni ni dandeeyaayii kan jiru jarrabuudhaaf jecha laaluuf kitaaba banatee ilaale dhugumatti. Tafsiira kana hogguu akkasi banatee itti eege sumuuna guutuu fixxeen lafa keessa eeyye. Inni jechuun ka inni sun gartee ragaa bahetti jechuudha. Wallahi ihtimaama jechuun nuti qabnu irraa kan ka'e jechuudha. Itti yaaddoyna akka gaarii itti yaaddoyna. Min Allah ilaahun waqiila Allaahun waqiila haa umma bliyyatun jennee jirra hafnee egaa akkasitti Meetti Mustafilun faa'ilun mustafilun faa'ilu mustafilun faa'ilun mustafilun faa'ilu alhamdulillahi la abghii bihi badala hamdan yuballighu min ridwanihi al-amala ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء جنة Maasha Allah. جم التكسير نما دبا قلالي جم التكسير نما دبا قلالي خجلي قرتي San boodaan kitaabni ishee watara irratti qaraatan kitaaba kam? Ergamaa isiif jinnii shaafi'a qiyaama namni milkii barbaadu faana isaa deema waan hundaan of olaa qalban saliimiin gallaani Alayka salaatu wassalaam. Ulamaa'ii warra diin barsiisu hawaasa fi dukkanarraa baasu Jazaa keessan rabbumaan haa baasu. Osoo ati gaafas bahuu baatte mana keessan haatee bira hafte firaaf aalii wajjiin bashannante caayaa haadhaaf abbaa mi'eeffatte Eenyu silaa hawaasaaf hojjaate diin hawaasaa eegaa totto'ate hujii gaariif rabbiin si filaate hin dagamiin bakka sanii kaate. Daandii tolchitan karaa nu garsiiftan dukkanaa nu baaftan. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi khillan wafa amma ba'du fa ya ummatal mustafa Daawwattota keenya warra gartee duba TV Islaamaa Qacelloo ilma namaa biyya alaatii fi keessa bahaa fi seensa baadiyyaa fi magaalaa bakka cufa teessanii warreen gartee duba asiin miidiyaa kheyrii kanaan nu hordofaa warri jirtan. Guyyaan arraan tanaa guyyaa gartee duba sagantaa imala ilmiidhaati. Salaamtaa warra jannataa hin dagenne. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Nageenyi Rabbii barakaan rahmanni laggeenii fi gaarreen qaxxaamuree bakka isin jirtanitti isin haa dhaqqabu isiniin jenna. Guyyaa arraan tanaa sagantaa imala ilmii guyyaa arraan tanaatiin inshaa Allah Rabbuna subhaanahu wa ta'ala aalima keenya tokko jabaa gartee duba nuti qabnu sheeka keenya tokko wajjin wal isin barsiisa. Isaanis gartee duba eenyu akka tahan imalli ilmii jiruu isaanii maal akka fakkaatu. Mee gartee duba inshaa Allahu ta'ala nuraa dhagahuudhaa teessan. Kallattumaan gartee mee sheeka keenyaa wajjin wal isin barsiisa. Sheekhan Alfaadil, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi Baga wabarakatuh. waamicha keenya nu kabajjanii gartee duba nu argamtanii sheeka keenya. Hayyee. Barakallahu fikum. Baga Mee nagaan gartee nu duba eegdan. hawaasa kana gartee duba erga salawaataati irratti salaammadhaadha ni eegalla. Inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Ghazaaliin gartee duba eenyu? Maqaan isaanii guutuun mee gartee duba gaa yoon dogongoruu baadhe maqaan keessan Sheekh Ghazaaluma. Sheekh Ghazaaliidha. Sheekh Ghazaaliidha. Yeroo gartee duba tafsiirri Ghazaalii kuni gaa yoo al-alamu laa yu'allalu walaa yufassaru yoo nuun jettan malee. Sheekh Ghazaalii kana gartee duba eenyutu isinii baase mee gartee duba iddoon dhaloota keessanii maqaa keessan guutuu? Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Maqaan kiyya guutuun ani Ghazaalii Sheekh Ibraahim Bakrii jedhama. Maqaa kanaas ka filee keessaa gartee naa baase abbuma kiyya. Abbuma kiyyaatu keessaa naa baase. Ghazaalii Sheekh Ibraahim Bakrii jeetuma innummaan akkasitti naa baase. Ghazaalii jechuu kana gaa nama gartee aalima malee jee maqaa akkasii gartee namni namaa baasuu hin danda'u. Laata oduun gartee duba akka gartee duba gurri abbaa duuba odeeffannetti abbaan keessan illeen aalimuma jechaan dhage. Nama aalimaati, nama aalimaa jabaadha. Nama heddummaas khidmaa quraanaa godhee hanqa dhala sagalii takka gartee barsiisa irraa jechuu generation dhala gartee sagal jechuu nama oomisha irraa abbaan kiyya hanga warri inni quraana barsiiselleen akkatti haa amma gaggogodhatee deemu an argu takkatti jechuu nama amma 99tu du'e isaanumaatu gaa kitaaba keessatti arganii maqaa nama guddaatis ta'us beekanii akkasitti Ghazaalii jedhanii maqaa kana naaf baasanii jechuudha. Maqaan kun gaa akka beekamaadha gaa Araboota biratti fi ulamaa'ota biratti beekamaadha. Imaamul Ghazaalii. Imaamul Ghazaalii kan jedhamus ni jira na fakkaata. Akka kaanitti ni jira abbaa Ihyaa Ulumuddin jedhamee jira. Isaa faa laalaniiti akkasitti maqaa kana nu baasanii jechuudha. Masha Allah. Barakallahu fiikum. Mee gartee duba Sheekh Ghazaaliin gartee eessatti dhalattan Sheekh Sheekh keenya iddoon dhalootaa eessa mee achirraa kana gaa? Iddoon dhaloota kiyyaa gaara mul'ataa aanaa Girawaa kan jedhamu araddaa Arab Lijaa. Arab Lijaa iddoo jedhamtutti hin dhaladhe. Haya. Maalirraa Arab Lij jedhamti? Arab Lij wanni jedhamtuun maqaan isaa gaa waan achitti waan gagabbaramu takkaa jira na fakkaatti. Haya. Maqaa naannawaati. Gabaabumattuu maquma naannawaati jechuudha. Naannawa araddaa sadii. Haya. Arab Lijaa jedhanii akkasitti yaaman. Arab Lijaa duwwaa takka duwwaa lama duwwaa sadii akkanatti jedhanii gaa yaamama. Arab Lijaa naannawa jedhamu sanitti hin dhaladhe jechuudha. Masha Allah barakallahu fikum. Mee gartee duba sheekha keenya Sheekh Ghazaaliin kun osoo amata 5 hin guutin dura ilmii barachuu eegalan jaan namni dura gartee duba Qur'aana Rabbi aliif jettanii ilmii irra jalqabda dheenyu. Dhuguma dhugatti ani amata 5n duratti taqriiban ama 3n durattiin eegale jechuullee ni danda'a. Yogguun an abbuma kiyya irratti hin eegale guyyaan eegale guyyaa kana je'ee yookaan amata kana je'ee lafa kaayuun xiqqoo na dhiba wanni akkasii fi khalaayii quraanaa keessatti hin guddadhe. Khalaayii quraanaa keessatti waan hin guddadheef Osmaan gurraan dhageeffadhuuti waa garii akkanumatti haffazee jechuudha. Haffazee egaa akkasitti. Tan kitaaba kanaa fi sanillee osoo hin jiraanne hifzii ati harma jettuuf gara. Hifzii harma hifzii gartee oomaan dhadhaga'u kan akkanuma qabachuun if arga ammoo bakki inni itti if baree wahiin qara'u jira jechuutti if arge aana oowna kan jedhamu hurufa kana gartee barachuu irratti aana oowna kan jedhamu kana irrattiin baasii abbaan kiyya naan jee. Abuu Tawsiifaa. Aana oowna uuna eeyna iina aanun hajuu kan akkasitti. Nu qaraayisanii usluuba qimaxroo ka jedhan ka dursan irratti nu qaraayisanii akkasittiin baasinaan jennaan gaa akkasitti ahaa baasuun kun maalii jee abbaa kiyya gaafadhee ati anaas sii dhageeffata ati oofii qara'ii naan jee Baasuun sani. Baasuun sani. Aywa masha Allah. Akkasitti irratti if arge jechuudha. Barakallah. Daa'imummattiin eegalee jechuudha qaraatuma tanaa'u daa'imummattiin eegalee hurufa alif baa kana yeroon qara'e hin beeku. Achumatti if arguu malee jechuudha. Naam, naam. Barakallahu fiikum. Mee gartee duba achumaan itti fufna. Erga quraana gartee duba isaanuma irratti erga jalqabdan kitaabni erga quraana fixxan booda dura bismillah jettan kitaaba kami? Kitaabni dura bismillah jee eegalee مختصر الصغير فيما لا بد لكل مسلم كجؤ مختصر الصغير كان الرأي إيجالي بسم الله جاي اسم الرتي يجو أبو مخير رتي إيجالي wanni sammuun gaafasii gaa haalaanii gartee waadihaa ifaasii sammuun tun gartee jabduudha. Sammuun ijoollummaa beekamtu. Ammallee fuula inni irra jiru kanaan arga jechuudha. Muktasara san Ammumaa hoo Asirraa safaa kanatti dabraa garanaan safaa gama mirgaarra jira, wanni kun safaa gama bitaarra jirti. Ammallee akkattiin ichi ilaalee arguu danda'a. Dihinii irratti dhugumatti في مختصر الصغير فيما لا بد لكل مسلم ومسلمة كيو ومسلمتي تعليق تقونا بر ومسلمتي تعليق تقونا تشيكو Achi بانجرو gubbaan jiru. Maasha Allah yaa Allah. Hanqas takkattiin amma yaadadha jechuun likulli muslimi wa muslimatin jennee akkasitti taaliiqa itti goonaa jechuun daa'imummaa sanitti. Akkuma wannumaatu tatbiiqa isin irratti al-ilmu fi sigari. Kan naqshi alal hajar kayyansanii Oh, oh, oh. akkasumatti tatbiiqa nurratti taatee mukhtasaru sagiiriin eegalee jechuudha. Maasha Allah. Achumaaniin gaa mukhtasaru sagiiriin itti aansee halas safiinatu najaat eegalee, safiinatu najaatiin summa safiinatu salaat eegalee, akkasitti safiinatu salaatiin xumuree gaa achi boodaas kitaabni akkasumatti itti fufa gaa'ee. Mee erga safiinatu salaada boodaayyoo abbuma keessan irratti kanaas Abbuma karaata. kiyya irratti. San boodaayyoo kitaabni itti fuftan kami? Kitaabni itti fufee مقدمة الحضرمية بافضل هجامو. مقدمة الحضرمية يناني بافضل خانا إيجالي بافضل إيجالي إيجان سفينة الصلاة في إيبودة أجراني بافضل خانا اللي في إيه أكستي مختصر أبي شجاعة إيجالي إرتي كستي أباخ يبرا چت ديمي يجو أيوة. مجلساتي hiriyoonni kiyyaa fi obboleeyyan kiyyaas nam lama na biraa deemanii gara majlisaatti deemanii, anis boo'ee majlisa deemu malee jee akkasitti obboleeyyan kiyya jala deeme jechuudha. Maasha Allah. Amma gaa daawwattoota keenya kabajamoo, imala ilmi ishee keenya Sheekh Ghazaaliidha. Abbaa isaaniitirraa hanga muktasara gartee duba Ibn Shujaatti qara'anii san boodaan imalli gartee duba ilmi isaanii abbaa isaanirraa gartee duba gara kamii mee itti nuuf fufaa sheekh keenya? Abbaa keessan biraa gartee duba ergaa sheekha biraa deemtan, san boodaan gama sheekha eenyutti imaltan? Kitaaba kam dura eegaltan? Achirraa deemeetiin taraa duraatiif achuma ollaa san Sheekh Muhammad Umar, Sheekh Muhammad Umar kan jedhamu ollaa keenya haa hadiisa qaraasisuu jira. Akkasit dhaqee kallattumaan hadiisa eegale jechuudha. Sheekh Muhammad Umar kanarraa Sheekh Muhammad Umar eegaltan. Kanarraa hin hadiisa eegale. حديث أربعين، أربعين حديث، حديث، حديث أربعين نووي خنا إيجالي. أربعين حديث النووية خجو خنا خنا إيجالي شفته خوان برون إيجالي شراجي وملمان تاي تيجي وملمان تاي. Ji'uma lamatti arba'ina gaa duba. أربعين فته أربعين Maasha فته. Allah. Achirraa egaa obboleeyyan kiyyaa wajjin gara mana abbaa keenyaa deebinee achirraa imala karaa majlisa birootti jechuudha, karaa abbaa dhootti deemnee jechuudha. Achirraa oguu abbaa dhoo aanaa qarsaa kan jedhamu kana dhufne, durriniin sheeka irratti barnoota eegalee jechuudha amma Sheekh Muhammad Durrii kan jedhamu jechuudha. Sheekh Muhammad Durrii kuni Sheekh Ahmad Watar Ollaasaati, Habuloo bakka jedhamtutti sheeyni kun qaraasisa. Sheekh Muhammad Durrii kanarratti akkasitti hadiisa arba'iin ammaas irra deebi'ee jirra. Buluuqa eegalle jechuu. Sheeyni kun gaa buluuqa kan akka ajaa'ibaan nama qaraasisa. Wallaahi gaa usluuba san hin garre, ammallee nama usluuba sani qaraasisu hin argine. Fanni mustalahaa takka takkatti hadiisa irratti tatbiiqa nama gooyisa jechuu, gartee akkasitti nama qabsiisa, nama baasisiisa, akkasitti hadiisa kana nama qaraasisa jechuu. Akkasitti buluuqa kana sheeka kanarra gaffinne. Achirraan riyaada hogguun eegaluu Sheekh Ahmad Watar irratti achi dabree jechuudha. Oh, Maasha Allah. Amma hoggaanii fi Mustalaha beekunaa beekunaa qara'eetiin sheekh san biratti gaama beekunaa qara'ee Sheekh Ahmad Watar irratti achi dabree jechuudha, amma hadiisa riyaada fudhadhee jechuudha. Riyaada fudhattee amma Watar bira. Sheekh Ahmad Watar biratti achi dabree. Maasha Allah. Waasil yaa sheekhana. San boodaan sheekha biratti amma gaa Sheekha kanarratti dhuftan Watar bira. Watar Mee bira itti fufa. dhufnee akkasitti sheekha kanarratti riyaada fixee tajriida illee achi fixee, achirra ammas gaa hangaan qara'u kana gaa ifuma duubaan qaraa isaa deema. Hoggaan an kana gaa if dura xiqqoo kana ol qara'ee warri matnii qara'u jedhaniiti gaa kunna boodarra eegala. An xiqqishumaan akkanatti irra wanni ja'aatii kanaan qaraa isa jechuudha. Hedduun illee ni fifu muraaja'aa hedduu bareedaadha. Hedduu wannummaan gaa bu'aa guddaa gartee nu buuseewu if boodarra qaraasisuu kanaa jechuudha. Sa sa. Akkasittiin achi booda Awwadaay bakka jedhamu kana dhaqee Sheekh Adam Carcaroo kan jedhamu Arabul Mustacribaa jechuu ni dandeenya. Sheekha kana wallaahi Akkasi, sheekni nin beeka. gartee naahiyaa kanatti Sheeynummaan akkasaatu ni jira nutti hin fakkaatu jechuudha dhugatti. Nama huduuda ashiyaa'a taariifa ashiyaa'a ibsa gartee waan adda addaa kana Rabbiin barsiise jechuudha. Tattaaffii qaburraa kan ka'e jechuudha. Faqiihaasi sheeyni kun muhaddithaasi متبحر أنا عارفه mutabaxir صح huduuda ashiyaa'a kanam tokkolleen wallahi sheekan tokkollee biratti hin dhageenye jechuun ni danda'ama. Waliimaa fi wadiimaa waan jedhamu kitaabban fiqii kunis numa dubbataa sharoonillee numa dubbataa dura awwala isarratti addaan baasu farqiin waliimaa fi wadiimaa maalii kan jiru ifaaqa achitti argannee dhugaa yoo taate sheeyni kun akkasitti addaan baasa. آه. Achumarraa egaa shee kana biratti wanni kana gartee matnoota sadeen kan ammaa asirra deebi'annee Watar biraa amma imalli gara Sheekh Adam Carcarootti as dhuftan jecha. dhufnee jechuudha. Aywa. Achitti matnoota kana akkasi qaraanee irra deebinee Jalarraa Sheekh Adam Carcaroo Sheekh Adam biratti. Carcaroo bira jalarraa irra deebinee tafsiira eegallee Aya. tafsiira suuratu Yunus hin geenye jechuudha. Aya. Suuratu Yunus hogguu geenye Aya. Allahumma salli alaa Muhammad isheen kun xiqqishoo dadda'iifee ni dhulukkuba ishee kana yeroo takka takka dadhabe isheen kun ji'a sadi teenye jechuudha. Umrii tiyya keessatti banaaniin ammallee akkatti arkutaniin namaa dhaamu jiru jechuudha. Yeroo keessan saammadhaa irratti banaa ji'a sadii sanii jechuudha. Ji'a sadi tasheen fayyaa dhabee akkasitti nurraa haftee xiqqoo teenye san jechuudha. Banaa ji'a sadii san akkasitti teenye hanganumattuu Sheekh Adam Tuulaa hidhaarraa bahan jechuudha. Aya. Mana hidhaarraa akkasi bahanii Yeroon kun mootummaa kam keessa yaa Mootummaa Sheekh? Dargii keessa. Mootummaa Dargii keessa. Mootummaa Dargii gama boodaatti jechuudha. Aywa. Aywa. Akkasitti isheen kun Duba hidhaan. Sheekh Ghazaali illee gizee ilaalan gartee duba kunoo dardaruma akka keenyaati. Daa'imummaatti waan hin eegaleef. Sirri sirri sirri. Mootummaa amma jechuun Daa'imummaatti. dargii ta akka dargitti mallastutti aana. Ihaadig Yaadi kanaana yaadi boodaan amma mootummaa Hayilamaariyaam Abiyyi afuraffaa keessa jirra. Akkasi. Oo oo oo. Yaa sheekh keenya gartee duba dhiifama nu godha yoo akka malillee jenne. Caadi dhummaatii miti dhummaatii miti. Marhaban Sheekh Adam Carcaroo bira gartee duba sanboodaan gaa isinumaa jiru Sheekh Adam Tuulaa hidhaa isinii bahan. Anuu bahanii Marhaban. Awwal marra eega hidhaati jechuun isheen duris qaraasisuu ture nama dubbatamaa ture daa'imummaa irraa ammas gurraanni dhageenya ishee kana isaa fi Sheekh Abdurrahman Daamotaatis nama gartanii ilmii qaraasisu ta'uus akkasi gurraan hawwaa jirra jechuu bira geenya jechuu isaan kanaas hawwaatuma odoo jirru isheen hun akkasitti gaa hidhaarraa bahee ishee Adam dhufe yogguu dhufu gaa safaraa kan jedhan kana wali qaqqabamee jira. Safara jechuun gandi gartee akkasii wali qaqqabamee zamana Buqqee bakka takkatti haa galu. Mootummaa gaa dargiidha. Buqqaasanii wali gaggalchan san keessa jechuun san isheen safaruma sanitti akkasitti dhufe jechuudha. Akkas ishee har'a tafsiira eegallee tafsiira ajaa'ibaa gaa afaan Oromootiin isheen gaa isiniin himu. Jiidhaa kana ammoo magarree ji. Jiidhaa ajaa'ibaa kana akkas ishee har'atti garree. Jalumarraa Sheekh Adam Tuulaa irratti tafsiira Jalarra irra deebitanii. deebine Faatihaarraa huunoo suuratul Baqaraadhaan akkasitti eegallee karaa suuraalee xixiqqaa qisaarul mufassal kanatti akkasi gaffinna jechuudha. Usluuba biyya teenya jiruutu kana gaa akkatti qaraane. Sah sah. Akkasitti qaraanee sheekarraa hogguu lama irra deebine jechuudha. Tafsiira sheekarraa suuratul Furqaanitti hin dhaabe tara takka fixeetiin taraa lammeeffaa suuratul Furqaanitti dhaabee jechuudha. Likkumatti hubarra haa xaawwattan jecha ta sheekaata. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Aywa. Hanga tafsiira kana oduma qaraanu oduma qaraanu hogguun gacciise dhugumatti waan ajaa'ibaa khaariqul aadaallee jechuun hin danda'amu. Saahibni kiyya Muhammad Yuuyaa kan jedhamu tokko jira. Naa rafee manaamaan suuratul Furqaan sumuuna tokko jechuudha. Naa fassaru jiru. Mee dhiiroo manaamni kun walin ni qaceelcha dubbii tana akkamii qaceelloo fassaruun namni ni danda'aa kan jiru jarrabuudhaaf jecha laaluuf kitaaba banatee ilaale dhugumatti. Tafsiira kana hogguu akkasi banatee itti eege sumuuna guutuu fixxeen lafa keessa inni jechuudha. Inni sun gartee ragaa bahetti jechuudha. Wallahi ihtimaama jechuun nuti qabnu irraa kan ka'e jechuudha. Itti yaaddoina akka gaarii itti yaaddoina. Anuu sagaleetii yaadna dammayse wanni ni hin beeku. Si fassaruu Naa fassaru jiruun sagaleen tiyyatu na dammaysite jechuudha. Mana keessatti akkasi qaraa jechuudha. So inni immoo gartee duba isa dhugumaan fassaruu jira jee quraana banee ilaale inni. Quraana banatee laallate Ati jechuudha. tafsiira gartee manaamaan fassaraa jirta. Manaamaan fassaraa Laa jira. ilaaha illallah. Wal bira gizee ilaaluu likkuma fassaruu jirta. Likkitti akkasi bakka hin geesse jee xarafa irrattiin akkasi sagalee tiyya anummaan of dhaga'ee akkasitti Ol Yaa godhadhe baaragee Allah, jechuudha. yaa Allah. Hanqas takkatti. Kanaafuu gaa daawwattoota keenya gabaabdumatti Sheekh Ghazaaliin tafsiira zaahiraanii miti nama manaamaa nu fassaru jechuudha, waan ajaa'ibaati. Tunillee waanuma ajaa'ibaati Wanni gartee. gariin honga ga'uu taate dhugumatti gaa dhugaa jirtu lafa kaa'uu fi Naam, kana naam. gartee akkasitti. Mee takka gartee yoon isin duuba isin deebise, sheekh keenya, mudannoon hanga amma deemtan kana keessatti gartee mudannoo adda addaa ijoollummaa qaariyaa wajjin wal qabatee mee mudannooleen isin mudatte yoo jiraatte. Mudannoon tun dilaa jira. Ta qaariyaa wajjin wal qabattees ni jirti. Ta kitaabaa wajjin wal qabatte illee ni jirti. Ta shariikanii wajjin shaaraksiisuu gartee ol ida'u. Warra gadii tani jiru ol ida'u wal qabattees ni jirti. Kun egaa hedduutu jira. Mudannoon ajaa'ibaa tana qabattee ani gaafa duraa sangaa kitaaba hanquma xiqqaa tokkoon bitanii kitaaba kanaan bitadha yeetiin namalleef niin bita je'ee maallaqa tokko fudhadhee Haramaayaa mana Muhammad Jibriil kanarraa hin bitadha je'ee odoon deemuu Sheekh Adam Carcaruma biraan jira. Zamanni san zamana Beeraawii kan jedhamu nama guuranii jechuudha. Akkasi. Beeraawii jedhaniiti, Beeraawii Tidirinnaa jedhaniiti akkasitti nama guuranii yogguun ganda Qaashim kan jedhamu kana gartee naannawa kana xarafa Haramaayaa tana gahe. Wallahi egaa namuman beeyne tokkoon beeraawii tana guutan firraa guutan jechu. Warri yaa'u kun namoota beeku, namoonni beeku akka goggodhees goggodheetuma firraa wallee nu hambisaan si'a. Na arkannaan jarri kun afaanuma laafa'anii warri gartee nama guuru kuni koottu jedhaniituma akkasitti na yaamanii qawwee isiniin harkaa jara naa tashatee deemuun hin harkaa namoota dhiiraa hogguun laalee tokkolleen karaarra hin jiru jechuudha. Ani gaa bolola gartee ilmii kaniin jala jiru kanaafiin dhaqeetumaan kitaaba bitadha jee wayiin niin qabamaa fi kana kanaas hin laalle. Achirraa gaa koottu naan jennaan laalee laaleetumaan addee kiyya koottu kaa naan jee dura bu'aan gartee adaddaa sanii gaafa sanii maqaallee niin beekaa beekaatumaan hin kaafne. Eegasiin maqaa bare. Maquma isaatu eegasiin baree, wataaddara poolisoota isaatiis eegasiin baree, caasaa isaa hundaa'u eegas boodaan baree jechuudha. Maqaalee isaanii jechuu gaafa san qaceellotti hin beeku. Akkasitti koottu naan jennaan laaleetumaan duraa fiige jechuudha. Ogguun duraa fiige. Qallaan kiyya na haa baasu jettee. Qaqallaan kiyya na baasu asfaaltii irra gadhiise. Da'asaa tokkoon firraa qabaa deemuu xiqqishoo tarkaanfii irratti dhibdee taanaan fuudheetumaan firraa baasee harka qabadhee akka qilleensaa fiiguu irra kaayee jara hoggaan if duuba laalu kunoo fagoo jirani. Na qabuu dadhabnaani aboo nama waa fuudhe qabaa jedhanii if dura jechuu namni sun lallaban jechuudha. Anaa kitaaba bitachuu deemu. Maallaqa qarshii 700n qabadhee deema jechuudha. Qarshiin 700n kun gaa. Gaafa sanii maallaqa jabaa. Qarshuma dhibba qarshii 700 miti, qarshii 70. 70. Qarshuma 70, 700 miti. Qarshii 70. Kitaabban kaan qarshuma 15 fa'a bar. Dhiifama qarshii. Akkasitti jarri kun jara na fuuldura jiru saniin qaba akkana akkana yaani aboo hogguun fiigaa jara san bira ga'e aboo waan yeroo amma fiiguuf kana gartee ni beeytanii harkanatti hin laatinaa nallee hin tuqina akkana akkana beeraawiidhaaf na ari'u jiranii kanaafin dura fiigaan jeen. Haaya san tuqanii abbaa gattaa iyyaniiti jarri tokko na teeysan jechuu ana akkanattiin karaarraa xiqqishoo kana ol gore. Jarri sun fiigaa dhufaniiti maaliif fiite jedhanii na tumuu eegalan jechuudha. Akkasitti gaa hoggaa akkasitti isaan sun na tumuu eegalan jarri san gaamma na fuudhan jechuudha jara san harkaan hintu inni ni tumtanii mucaa kana ni tumtanii kun hommaa nu bira tumtanii wallaahi hin tumnu hin tuynu jedhanii na fuudhan. Ammas jalan deemu isin jalan deemu jeetiin didee maaliif hin deemne ilmaan dhaltanii ni beeytanii yeroon hamtuudha kanaafuu gartee isin jalan deemuu hin jeeni beeraawi na oofuu deemtanii beeraawuma san si oofuu deemnaa jedhaniiti qabanii na shorroysan jechuudha. Nuti beeraawuma san si oofuu deemnaa jedhanii akkasitti fuudhanii Xaabiyaa poolis xaabiyaa tana nageessanii bakka silaa gartee isaan ta'an san itti nageessan karumarra jechuudha. Ganda kana karumarra xaabiyaan jirti gaafa sanii. Achitti akkasi gaa mana hidhaa ol na naqanii achuma keessaan hidhaa san keessa odoon taa'u hawaasni qaraana gaafa duraa waa akka ammaa kanaa miti hawaasni adda addaa ganama subii kaaneeti salaata subii booda ganaa olii hawaasni adda addaa kana qaraana. Namni kun egaa hawaasni adda addaa qabaa suuraa adda addaa qabaa quraana kanarraa bakka adda addaa kana qaraana ganama subiidhaanii akkasittiin achuma keessa taa'ee hawaasni quraanaa kana itti qabee qara egaa odumaan achi keessa qara'uuti namni tokko akkanumatti maskootaan fooddaadhaan na laale aboo nama kitaaba rabbii qara'u isin qabdanii asitti beeraa yoo oofne jettanii hiitani rabbiin guddate isin hin dhiisu jeen achuma aluma kana niin dhagaye sagalee fidii guutii ati jedhaniin nama kanaan ati fidii guutii akkasi booda gaa ifii walis seenanii namicha saniin amma gaa si ani gartee beeraayii oofnaa fidii naan hin jenne akkanuma deem qabiina jettanii na ajajjan malee ilmoo namaanis tumtanii harkaan tumtanii jirtanii an akka tumtaniif hin finne isinii itti gaafatamaa jeen. Kasii geessi kun. Ka qabee na fide hun ka ammas. Amma gaa kuni ka biroon lafaa ka'ee ammas na dha'e. Ogguun bakka san dhufu ka biroo lafaa ka'ee na dha'e. Maaliif ceetaa irratti jechuudha. Achirratti gaa tumiif nan ergine ani fide ajaja godhe fide. Maa tumtanii. Maa tumtanii jee ammas ifumaafuu walis seenan jechuudha. Quraanni waliin naqe. Waliin naqe gaa ammaan tana ganna yaamanii aboo mucaa koottu koo gabbahi jedhanii ogguun gabbahe ifi gaa wali oriyanii harkaan wali oriyan dhugumatti. Harkaan ala kana wali oriyanii hobbahi jee gaa amma tokko ganna baase ogguu ganna baase wanni gartee farda shangoo warra jaan kanaa jira na fakkaatti. Rasaasa fiinxa akkana ol deebiseeti gama qalayiitiin akkanatti lafa kaayee if dura kaayee akkasitti taa'aa sodaachiftu. Ati eessaa deemtaa akkana akkana ani gaa kunoo majlisa ilmi irraa hin deema akkana akkanaan je'eni. Dhugumatti moo ee wallaahi dhugumatti ani eessa qaraate Sheekh Adam biratti hin qara. Sheekh Adam kam Sheekh Adam Carcaroo biratti hin qara. Oo akkas taatu haa deemi khalas nagaan gali je'ee eessaf deemta ani kitaabaan bitachuu deema. Je'ee gaa waraansillee narraa hiikan qaccee gartee asirraa na hiikan sanii fi maallaqaas akkasin naa deebisanii akkasit deemee kitaaba dhaqee akkasit bitadhe buluuqaa fi buluuqa tokkoo fi riyaadaa fi riyaada abbaa lama kasaayiba kiyyaatti kasaayiba kiyyaatii fi kiyyammaas akkasit bitadhe jechuudha. Maallaqa biraati moo 70 tana dira kana bita? 70 bita gaa. 70 bita. 7,000 ta'a ammaa caalti jecha. Ee 70 bita. Akkasitti hin bitee deebi'e jechuudha. Maasha Allah. Mudannoo Mudannoon takka tanaa gaa mudannoon hedduu jira ta ajaa'ibaa hundaa ciisa. Khalaas taanis gartee duba boodatti nu dhuftanii. Baarakallahu fiikum. Mee kee shee keenya gartee san booda yoo imalli ilmii keessanii erga amma kitaaba bitattanii deebitan booda Sheekh Adam Carcaroo gartee dhukkubaa jira. Tanaa tana jidduu Sheekh Adam Tulaa isinii bahe. Sheekh Adam Tulaa bira dhayxanii gartee kitaaba Sheekh Adam Tulaa bira dhayxanii tafsiira hogguu lama irra deebitanii achitti mudannoo manaa bareedaa saahibni isin erge sun hundi waan gaarii achitti ta'e san booda yoo erga Sheekh Adam Tulaa bira tafsiira qaraatan kitaabni barumsi itti fuftan kami? Sheekh Adam Tuulaa biratti eega tafsiira qaraane booda ammaas matnoota kana matnootuma kana ammaas dhageeffachuu eegallee matnoota kana gaa muraaja'aa goone sheeyni ol kaasee nama baasiisa akkuma gartee beekamutti buluuka kanaas akkasumatti ol kaasee nama baasiisa bifa sanittis gaa xiqqochi teenyee eega kanaas qaraane booda toohida qaraane jechuudha. Toohida fakkeenyaaf kitaabu toohid irraa eegallee kitaabu toohid kun habbaa 25 qofaatu sheeka bira jira. Adam Tuulaa bira jechuudha. Inni gaa lammaffaa warra toohida dhoosee biyya tanatti akkasitti waliin gahe irraa tokko jenneeti beeyna akkasitti eega Sheekh Abdallaa Tuqooti isaan booda toohida namni baqaysee biyya tana keessa faffacaase babal'isee isaa akkasi kitaaba san nu eegalchiise kitaaba toohid isa bira finnee Achi booda gaa akkasitti kitaabota eega finnee kitaabban usuulu salaasaa, kitaabban xixiqqoo tanallee gaa hundan qaraa'isanii, kitaaba tawhiidaa kanaas asi finnee, akkasitti eegas booda gaa deebinee ammaa Shee Adam Carcaroo biratti achi deebinee biiti qacamnu goote jechuudha. Naannawa sanitti achi nu qabanii akkana ni isin qubsiifnaa jedhaniituma gaa. Duruumma qaadhimamuun eegaltan. Qaadhimamuu eegalle. Ijoollummaan namni nu jala yaa'a, ammaas ijoollummaan nu jala yaa'a. Matnoota kana namni bilcheessee tolchee qaraasifnaan gaafa duraa san Sheeka guddaa. Ilaa tafsiiratti Bukhaarii Muslim itti hidhannaan caalima ganaa oli gaafa duraa san jechuudha. Akkasi Bukhaariin eegalle. Adam Carcaroo biratti. Carcaroo biratti juz'ii tokko hogguu finne, gaa fixuun juz'ii tokkootu gaa amata xiqqoo malee nurraa fixe jechuudha. Ka bakka birootti hanquma xiqqatti amatuma tokkotti kitaaba kanaa fi ka biroollee qara'anii, asitti akkasitti xiqqoo sheeyni fayyaa dhabuudhaan, qadaan heddummachuudhaan, rakkinni jijjiirama biyyaa ka jiru kana ammaas gaa dargeen Kanaa waliin, kufee, dargeen kufee maasii yaadi dhufee, yaa'ii adda addaa tanaa wajjin qadaan nutti heddummaatee, kitaaba kana harkumattiin osoo deemnu, osoo buka tara takka bobbaanu, tara takka oollu if jibbine. Khalaas, akkasitti eegas booda karaa biyya biroo ammaas imalle jechuudha, asirraa imala keenya. Barakallahu fikum. Itti Daawwattoota fufnee. keenya kabajamoo, gaa sagantaa gartee duba imala ilmii sheekh keenya, sheekha akkaan jaalannu, Sheekh Ghazaalii, gartee duba isaan waliin isaanii waliin jirra. Nurraan fagaatina isiniin jenna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan rabbumaan baasu. Osoo ati gaafas bahuu baatte, mana keeysan haatee bira hafte, firaaf aalii wajjiin bashannante, caayaa haadhaaf abbaa mi'eeffatte, eenyu silaa hawaasaaf hojjaate? Hin hawaasaa eegaa toto'aate, hujii gaariif rabbiin si filaate, hin dagamin bakka sanii kaate. Daandii tolchitan, karaa nu garsiiftan, dukkanaa nu baaftan, ifaa ibsitan. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kutaa lammaffaa imala ilmi sheekh keenya Sheekh Ghazaalii gartee duba itti dachaane jira. Obboleeyyan keenya kabajamoo fi jaallatamoo warra foddaa TV Islaamaa qaceelloo ilma namaatiin daawwataa jirtan. Mee kaanis bushaan gartee duba kaanis buna unachaa seenaa imala ilmi sheekh keenyaa kana keessatti gartee duba waan hedduu akka irraa barattan abdii guddaa qabna. Khaasatan barattoonni isaaniitis, hawaasni keenyaas akkas egaa walii gartee duba waltaanee jirra, walii gallee jirra. Mee sheekh keenya, san boodaan hayyee Sheekh Adam Carcaroo biraa imalli ilmii teesse yoo kara kami san boodaan? Mee baarakallahu fiikum, waasil. Achitti ijoollee mahabara tokkoo jechuudha, waan mahabara tokko yookaan araddaa takka keessaati waliin nu qabanii, mana mahabaraa tokko jira, hulaa 12 ni ga'a. Ijoollee sana akkasitti bifa madrasaatiinis ni qaraasiftanii jedhanii ijoollee sana achitti waliin nu qabanii. Araddaan tun araddaa tami? Araddaa diddiimtuu jennaani Sheekh Adam Carcaroo, aradduma Sheekh Adam Carcarooti. Sheekuma faan nu qabe ammaas. Sheekuma faan nu qabee, ilmaan biyyaa kanaas ni barsiiftan, jam'aa isinii hojii kanaas ni barsiiftan, ani akkana akkana daddaifeetiin jira jee sheeyni hungaa gartee achitti nu qabe jechuudha. Achi akkasi gaa qadaan kun nutti heddummaatee, ijoollee tanaas oduma barsiifnu, homaa gaa nuti gaa haadha abbaa keenya biraa gaa barnoota kana, ilmii tana akka bakkaan geenyuuf deemne, ilmii tana bakkaan ga'uu qabnaa jenneetti yaannee, sheeka kana biraa ammaasii gaa deemuu mala dhawannee, warri duraan gartee gandeen nu qubsiisanii gaa nu qabanii ganda aliyyanii, gaa amma ganda alii tokko jira, araddaa baatee tana gubbaa jirra. Achi gaa as isin qubsiifne jedhanii gaa nu qabanii, achirraa isaan kana harkaayis gaa akumatti baane, qaraati dhabnee yogguu baranne immoo isinumaaf deebine jechuudhaan manguddoo teessifnee, nama hundaa haasofsiifne, isaan san harkaa baane jechuudha. Isin eeynaa, nuti nama biroo gartee hin qeeballu, isinuma eeyna jechuu irratti jechuudha. Ol taanee akkasitti isaan san biraa kaanee deemne. Dura anaatu deeme. Saahibban kiyyaas ni jiranii. Asiin gaa gooba jedhanii, Shee Aliyyii goobaa gaara mul'ataa dhaqa jechuudha. Sheekh Watarirraa sheekha barate. Sheekha dhugumatti ilmii tana calleeffatee harkaa qabu abbaa Sheekh Abdurrahmaan Sheekh Aliyyi ka jedhanii. Bukaarii hogguun ammallee ni yaadadha hadiisa Abu Bakrii tokko Abu Bakriin asta'anis bika yaa Rasuulallah ka jeen xiqqo siin kofalchiisaa jee Sheekh Aliyyiin kun siin boharsaa ani mataan kiyya hogguu fudhatu siin boharsatti fudhate jechuudha. Sheekh Aliyyiin kun siin kofalchiisa jechuudha keessa dubbiidha. Ajaa'iba wajjiniin eegale jechuun maa hogaa itti hawwuu ajaa'ibaatii wajji gaa waan hin gartee sheeka kanarraa thiqaa ijoollummaa wajjin saahiba abbaa kiyyaati immaa inni kuni ilmiin beekaas ittiin amanaa khalaas akkaaniin jaaladha jechuudha. Waaqii irratti gad sii fassara jee hadiisa. Akka ajaa'ibaatti. Faqiihaa si faqiiha faqiiha. Faqiin akkasiin jiru Sheekh Jamaal Muhammad Bulee Sheekh jedhan malee Aliyyi Sheekh Aliyyi Goobaa. Goobaa jedhaniini. Aywa. Sheekh Aliyyi Umar Jaarsoo jedhaniiti. Sheekh Aliyyi Umar Jaarsoo jedhamanii Sheekh Aliyyi Goobaa sanii isaan irratti akkasitti Bukaarii san waraqaa hanga 5 gahu jechuudha. Amma sindiyyii kiyya tokko irratti hin qara'ee sindiyyii san waraqaa 3 hin qara'ee kaan irratti toora waraqaa 4 5 gaha. Ay Bukaarii kanaanii xiqqoo malee akkaan waan hin haffazeeti ma'anaa isaa san dhufeetumaan guyyaa 3 waan hin qara'ee jechuudha. Woomaan guyyaa 3 qara'ee dhufee saahibban kiyya akkasitti taa'ee hadiisa Abubakrii san Rabbiin olaanaa ta'e Ruumii fi Faaris irratti bal'ise addunyaadha. Ati hoggaan jidaara kee kana laalu qoola re'ee kana gartee qoola re'ee yookaan kalloo re'ee takkittii jidaara irratti akka dhidhifamte tana malee waa takka ati teetii addunyaa dantaan qabdu yaa ergamaa Rabbii numa ummatuma Muhammad kana nuu kadhadhuu jeeni barilli. Achirratti rasuulli Rabbii kofle jechuudha. Akkasitti gaa kunoo kana taa'eetiin akkasi ma'anaa isaa kana akkasuma gaggeesseef gaa ta'e hifziirra. Alhamdulillah gaa gaafa san xiqqishoo faamiin tun ni jirti gaafa sanii. Hoggaan akkasi gaggeesse jarri kun hawwaniituma nu kaasi jedhan. Bakkuma irraa fidde kanaa Bakkuma waliin ati irraa dhayina. fidde kana dhayina jedhanii achi dhaynee Bukaarii akkasi gaffinne gaa wallahi ilmiin isheenis Rabbi jannataan haa qananiisu. Amiin amiin. Nama ilmii keessatti umrii isaanii fixatanii hangan du'initti ilmii idachaa deemuu sheekan dhiisinii jechuudha. Boolla dachii keessa qoteeti darajaa meeqa godhee akka namni kursii irra taa'u kanatti hallayyaa keessa goggodhee bakka irra taa'u godhatee dibeeta jedhanii waan akka tuqatanii kakkatabaniin saniin odoo katabu odoo ta'aliiquu akkasumatti hanga akhira umrii isaatti jechuudha. Ilmii akkasuma barsiisuu ture jechuudha. Akkasitti du'e jechuudha isheen suni. Asitti du'e dirree dhaawaa tanarraa anaa fi nama tokkootu waliin galchee ilma isaaniitii wajjin akkasii awwaalle sheekha sanii. Rahmatullahi alayhi Egaa rahmatullahi. isaa hoquuti. Erga Akkasitti. isaan irratti Bukaarii gaffixxe san boodaan kitaabni eenyu gama kam dhiyaatan? Bukaarii gaffinne Musliimuma eegalle sheekha. Isaanuma irratti? Isaanuma irratti. San booda Musliim booda iyyoo. Muslim juzii takkaan nu hafe Muslim juzii tokkittii nu hafte Sheekh Durrii jedhanii Sheekh Durrii tokko jira Sheekh Jayina tokko ajaa'ibaati gaa'e. Akkasii du'aa godhu sanii Sheekh Durrii kun kami? Sheekh Durrii du'aa Durrii godhu baasoo? sanii miti sanii miti. Sheekh Durrii baddannoo jedhaniiti sheekni kun jira aan muguraa kana keessa qubate isaa ajaa'ibaa qaba sheekni kun egaa qissaan isaan dhumtu yoo ni oofne jenne qissaan isaa edanuu cinaa tokko nu fudhatti jechuudha. Waan ajaa'ibaa qaba sheekni suni. Mee waan laabudda amrii laabudda taate keessa agartee duba nutu qaanuti illee bira dabar. Qissaa ajaa'ibaa Muslim mujallada tokkichaa san gaffinneeti Abi Daawud irratti eegalle maaliif qaraasisuu kana keessa xiqqishoo ni jarjarsa sheekni kun gartee nuti immoo hubachuu feena jechuudha. Waan hubannu kana barbaanna faamiin teenya tun gad deemti. Keessaa'uu saahibban kiyyaas warra faamiin isaanii keessa gad deemtu jira. Akkasitti fanni arabiyyaa tana eegallaa nuti jechuun ammas nu keessa dhufte jechuudha amsa abbootii jira. Yoo fanni arabiyyaatii fanni musxalahaatii fi fanni fiqihii qara'uu baattan waan caalimummaa yookaan ilmi rabbii qaraane jettan hin jirtuu naan jee abbaan kiyyaas osoo jiranuu jechuudha. Gaafuma duraatu. Fiqihii illee karattiin dhaaba jechuu odoon hin niyatin isaanirraa hanqasittiin dhaabe malee eegas boodaan qara'e fiqiidhaas. Fiqii laa hangas boditti eegas boodaan qara'e. Eegaan abbaa kiyya biraa deeme. Saniifuu dhaamsisuun waan jiruuf Sheekha irratti Abi Daawud eegallee chuma dhaamne jechuu sheek durrii kana irratti. Haala qaraanoo kana keessatti sheekni kun gaa qissaa irraa hafan qabne ta ajaa'ibaa takka. Ta ajaa'ibaa takka nuu hime duuba inninis. Hedduudha. Hedduu sanirraa osuma qara'u jiraniitu sheekni kun gaaf tokko namni tokko du'ee je. Namni tokko hogguu du'u janaazaa gaa sheekkanni yaamanii sheekkan hogguu yaaman sheekni dura bu'eeti warri shamsiyyaa adii tana qabuu fi warri malmalii uffate kun malmalii jedhanii huccuu adii gartanii Haa. amma namoonni gaa Gaabii uffatu tana, eh. gaabii tana Haa. qaqalloo takkaa jira. San uffatanii akkasitti namni kun yaa'a jechuudha. Keessaa warri umdaa qara'u gaa umdaa geenyaan huccuun san shi'aara gartee warra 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 umdaa wayyaaweeti jechuudha. Ayyee. Imaamaas ni maratanii Oh, oh. imaamaa gaa akkasitti maratanii akkaataan itti maratan beekama gaa kiisha keessa kaayatanii kiisha surii yaniiti beekama gaa kana Beekas. dhaqqabeetiin jiranillee xiqqoo gara duraatti gaa. Amma ajaa'iba nama fakkaatti malee dhugatti waa hedduu takka dhaqqabne alhamdulillah. Sheeyni kun amma jam'aan akkasitti tarree galee osoo yaa'uu sheeka jala yaanu sheeyni dura deema janaazaa sanii deemna je. Osoo akkasii yaa'u jirru osoo akkasii yaa'u jirruuti gaara irraa sagalee takka dhageenye je. Jammaanni dhume jammaanni dhume darasoonni dhuman darasoonni dhuman jechuu. Aboo maali? Hoggaa jennee gaamma namuu mimil'ate morma isaa gamaa gamana dabsee karaa moggaa fi kana kana namu dibicha tokko ka fuf fuf jecha laal ka nama tokkochi duratti jeesee jechuudha. Lubbuu nama tokkoo mucaa tokkochi duratti jeesee jee dibicha. Kanama nyaatu. Ka nama nyaatu jechuudha. Akkasi dibichi fiigaa dhufe hogguu dibichi kun akkasi fiigaa dhufe jam'aan akkuma jirutti bittinnaa'ee addaan faca'ee kunis dallee asiin cabse kunis dallee asiin faca'anii sheeka bira namuu dhabaman je. Hogguu akkasi dhabaman aboo nama hanqa tokko biratti hafe je. Tokko ana je ana Maamad Durriin gaafa rabbiin humnaas kenneefi jaynummaas kenneefi ejersa ijaa jedhanii ejersa ijaa ulee ejersa ijaa irraa qoradheetiin deeme je kazaraa. Kazaraa jedhaniiti gaa ulee mataan sii gaddabu Hin hin beeka, hin jirti. beeka. Akka qabannoof namaaf mijjooytuuf mataan kun gaddabsama. Kana qabadheetiin sheeyni du'e sheeyni du'e sheeyni du'e sagalee jettu tana anaa dura du'aan jeeyye. Anaa dura du'aadhaan ni hadhe je sheeyni du'e kana. Dibichi akkasuma karaa kallattiidhaan akkatti sheeka dhufe je. Mogga galeetumaan itti gadhiisee funyaan kana keessa dha'ee wirri jee kana shir jee dibichichitti akkasi lafa dha'e je. Hogguchi lafa dha'e dibichi du'e dibichi du'e jedhan je duuba. Hoggaa akkasi dibichi du'e jedhan dibicha akkasitti dhufanii namni qalani dibichi abbaan dibicha odoo isheen hin du'in dibichi kiyya baga du'e waa takka uma hin barbaannu ummanni ni kafallaa dibicha nuu kafala jedhanii as bahani. Amma sheeyni waan naan jeeye aboo achi ni dhayne egaa janaazaa hogguu rab jennee akkasi gatteenyee janaazaan dhufuu eegu jirru caayetti imma jamaata dhagayaa jeje ankara keessan hin du'eetiin jira du'e awwaalame janaazaan nama ta'aziyaan nama guddaadha guyya meeqaa jeje sheeyni guyyaa sadi ji'a sadi faadhaa jedhan je gariin miilli odoo iddaan hin cinne janaazaan nama guddaa miilli hanga ji'a sadiitti iddaan hin citu ji'a sadi faadha jeje tokko. Janaazaan nama guddaa kaanis gaa ji'a tokkotti ni raawwatti akkana akkana namuu yaada kakkannate je. Ji'a sadii miti jeje isheen hanga janaazaa kiyyaa san hanga ta'aziyaa tiyyaa san an du'eetiin jira. Kara keessan hin du'eetiin jira durriin haa qara'u je Maamad Durriin haa qara'u. Hanga janaazaa kiyyaa hanga ta'aziyaa tiyyaa san jechuudha. Akkasitti isin hafaadhaa khalaas hanqas hin dhufina. Innummaan guyyaa ganama irraatti qabee hanga galgalaatti haa qara'u. Waan ajaa'ibaati. Akkasi gaasheenii itti fufe. Yogguun torbaan hanga tokko qara'e humnaan na dhufe je qalbii tanatti jam'aan hafuurra. Sheekha haa dhufanii immaan tana. Hayyama godhiif hin jeeye gaamma humaani gaya. Jettee jeeye. Ee duydi hanga garaan jabaatu. Afwan garaan hanga duydaan jabaatu. Humaa gartee khalaas Uggura kanarraa kaasii. Uggura kanarraa kaasii jeeni uggura irraa kaasee haa dhufanii garaanii jee. Akkasitti Sheeyni akkasitti qaraatii sheeka isaati eegalanii inni tola oolaan lubbuu sheeyni isaa akkasitti jazaa kafaleef. Jazaa kafalee fi inninis akkasi sheeka isaati lubbuu isaa saniif kennee jechuudha. Maasha Allah. Hedduudha. Nama qissaa ajaa'ibaati. waan ajaa'ibaa Waan jira. ajaa'ibaati. Mee baarakallahu fiikum sheekh keenya san boodaan hamileen nahawiidhaa isin qabdee amma sheekh Durrii biratti Abu Daawud gartee karuma dhaabdanii san boodaan imalli garan. Imalli eegas booda kaaneetiin anis if duuba deebi'ee kitaabban abbaa kiyyaa kitaabban fiqihitii fi kana hundaa ka jiru jira, kitaabban nahawii fanni arabiyyaa tunis ni jirani. Keessa fattashee fanni arabiyyaa dahalaan tokkoo fi waan akkanaa kana kitaabban tokko tokko niin guurradhee walitti qabadheetiin shee amma bulee bira kutee jechuudha. Siibooyee zamaanii kan jennuun gaa siibooyee hidha. Shee amma bulee torbii jedhanii jira. Achi kunneeti achitti gaa xiqqoo fanni arabiyyaa tana eegallee jechuudha. Fanni arabiyyaa hogguu eegallu gaa baakuratul janiyyaa irraa eegallee matni ajarruumtan akkanumatti qaraanee xiqquma nama gartee quraana qara'uutti isii tana qara'aadhaa misaalaa wajjin. Iraaba misaalaa xiqqishaa tokkommaas qaraanee achirraa baakuratul janiyyaa tan jedhamtu tashee Muhammad Amiin Karroodhaa. Alkarriin gaa kaayesan akkasi haffadne jechuun ni haffadne. Baakuraa Baakuratul guutumattu. Guututti. Guututti hanga nama karaa deemu kana hogguu karaa deemnu haa xiqqoo malee akka itti gufannu takka itti haffazaa hogguu karaa yaanu jechuudha. Dhugatti. Kanama cinaatti hin agarre. Hanqan argine takkatti Laa ilaaha jechuudha. illallah. Bakka hobuudha inni gaara keessa hunuu bakka namaa isaanii hin jirre hallayyaa gubbaa bakka qalbiin namaa miirri namaa walitti qabamuchi dhayneeti Eeywa. haffazna jechuutti. Akkasitti achitti haffazuu eegallee san gaffinne baakuraa gaffinne eegas booda daxlaan iraaba taqriidaa taa'e eegallee iraaba taqriidaa taa'e jedhanii jira. Eeywa. Isheenillee irra kaa'ee jira. Akkas sanis finnee Kanuma harkaan katabame kan nuti qaraane kana moo Harkaan katabame. Isuma kana isinis qaraatan. Harkaan katabamee gartee simaa kayyanii simaa qadiimaadhaan keessa godhanii akkasi qaraansani. Ee wallaahi. Sana akkasi qaraanee achirraa gaa daxlaan akkasi eegalle sheekumarratti. Daxlaan sheeni jumlaa ta'awiila gaa yoo xiqqoo bira turte malee numaas hanqa daansi hin baane takkatti qaraansa innaawa israa'a jechu sardi arihuu keessa jechu. Wal jumlaa uma jaahil jumlaa jechu. Isaa faatihaa taate jee. Faatihaa daran taatee hubar waan ajaa'ibaa inni. Maasha Inni Allah. oofu ajaa'ibaa akkasitti. Sheekh kanarratti daxlaan akkasi gaffinnee achirraa gaa sheekkan nama garii wajjiin ammaas akkasitti karaa sheelii caate. Amma jal'aabuma dhaynettaniif ammas itti da'annaa. Sheelii caate biratti qaceellee. Amma nahumaaf karaa san ammas karaa sheelii caateedhaati. Sheelii caatee dhufne. Daawwattoota keenya kabajamoo gaa sagantaan sagantaa imala ilmii sheekh keenya Sheekh Ghazaalii isaanii waliin jirra. Amma gartee duuba gamasiin sheelii gartee goobaatiin shee durriidhaan gamana gartee duuba dhufne amma karaa Sheekh Aliyyii caateedhaati. Laangayi dhufne gaara mul'ataraa gaddachaanee laangayi gartee duuba qarsaa dhaan gamana bululoon as ganda Sheekh Jamaal Aliyyii faa gam takkaanis laangayi ganda ganda sanii ganda Ustaaz Anas faadha. Mee dhufne gartee duuba Sheekh Aliyyii caatee bira. Kam eegaltan kitaabni Sheekh biratti? Aliyyii caatee bira hogguu dhufnu qima xuroo eegalle jechuudha. Gaafa san sheekni ija ni qabamoo? Akka gaariitti. Iji isaanii ni jirti. Fayya. Ija fayyaa qabaa sheekni kanatti bohaara gartee makmaasota adda addaa Akkasii nama bohaarsa sheekni. Nama bohaarsee akkasitti gaa khalaas nama kana hunda addaan argee haasawa kaayitii. Ee wallaahi nuti isaanii iji isaanii gartee duba baay'ee dhufne. Akkasii akkasitti gaa sheekh kana biratti qima xuroo eegallee. Qima xuroo akkasi gaa as ilaasaa saniin gaafii isaa saniin akkasitti nu gaafachaadha. Oofne alhamdulillah gaa wanni tun nurraa wayyooytee hoggaa sanii asaba nuti if yaannutti fi namni illee gaa sheekni illee dubbatetti. Eega Sheekh Abdallaa tun eeti wanta tana numaan haradha achumaan haradha dukkanuma keessa buutii bakka isiin buutun arku. Har'aan tana honoo nama lamaan kana na fide bakka isiin buutu arkee. Sii fi Sheekh Ziyaadi. Sheekh Ziyaad. Sheekh Muhammad Ziyaad tokko. Amma ka wanta jiru. Sheekh Ziyaad ka baate jiru tokko. Eeywa. Sheekh Ziyaad baate jiru. Jara lamaan kan harkadhee ijee isheeninuu ija sin kaate. Akka gaariitti. Saahibummaa gaafsa wajjin deemnee qara'uu turre. Sheeni gaa bakka wanni kun buutu irraan arge alhamdulillah narraa hafti jechuun hin yaada. Itti fufaa jeeti. Hogguu dura eegallu immoo wanti tun namaas ni ariitii namni kuma asiin akka inni hin fincaane jechi hute faadhaani ichumaan badee huta. Wal eegaadhaa ija. Awwaluhaa kal hadiidi wa aakhiruhaa kal sariidi jedhani. Ayyee. Durri si akka nama hulaa hadiidaa cabsuuti. Achi booda akkuma nama laaffisoo gartee Nyaatuuti. foonii kan akkasitti dhawatuuti. Wanta tana wal eegaadhaa jee. Namni kuma fincaane achiin hin kutini. Achiin hin kutini wal eegaa jee. Wallahi Akkasi booda ajaa'iba. egaa akkasitti waan san qaraanee alhamdulillah egaa qamaxiroo sanis gaffinne achirraan qamaxiroo kawaakiba kawaakiba durriyya seenne jechuudha. Ayyee. Eega qamaxiroo finne booda kawaakiba durriyya seenne mutammata ajarruumiyyaa irratti sharhiidha. Achi mutammata kawaakiba durriyyaa gaffinne egaa achi Kawaakiba booda boodaan kamitti kawaakiba aansitan? qamaxiroo sarfiiti. Qamaxiroo sarfiitti aansitan? Qamaxiroo sarfiitti aansine. San booda iyyoo. Ni haffazan qamaxiroo sarfiitii fi qamaxiroo addeellee qamaxiroo ishee musaa tana. Eeywa. Tasheeni qaraayessu tana ni haffazan hifziidha tunis. Eeywa sirri. Qamaxiroo sarfii akkasii haffazane. Asliin Allaha ilaaha waqiila laah jennee egaa achirraa eegalle egaa tanaas asliin Allaha ilaahun waqiila laahun waqiila haa umma niyyatun jennee achirraa kaafne egaa akkasitti qamaxiroo sarfii tana Meettoo. eegalle. Ee wallahi ni tolti. Warri asliin Allaha ilaahun jiru biratti laahun jiru biratti kamitti Allaha ta'e jennaan jedhanii egaa akkasitti itti fufe ila akhiritti oofanii yeroo nurraa deema. Akkasitti kanaas qamaxiroo sarfii finnee laamiyaa sarfiitti eegalle jechuudha. Laamiyaan sarfii immoo egaa owzaana baharan basiit irra jirti. Baharan basiit jechuun yeedaloo arabaa ta arabni qabu 16 irraa takka. مستفيل فاعل مستفيل فاعل مستفيل فاعل مستفيل فاعل الحمد لله لا أبغي به بدل حمدا يبالغ من رضوانه الأملا ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء جنة. ما شاء الله. وبعد فالفعل من يحكم تصرفه يحز من اللغة الأبواب والسبلا يا جنة. الله يا الله. فهكذا نظما محيطا بالمهم وقد يحوي التفاصيل من يستحضر الجملا جنة الله باب أمنية الله الأفعال ومصادره جنة الله كالفعل الله الله. ومصادره جنة. ما شاء الله يا شيخ. هكذا اتقاقنا. آية ما شاء الله. اتفاقات الرجال. خنا قرتي دبا هجو شيخ رتي خطابة خنا قبوست أيوة أما خمتي أنستن. لم يصر في تنقى فتو الأقفال كجام شرح فتو الأقفال يوجين. أما اللي شرح بروتي يوجين. هكذا قرأ راقة. تلخيص أما تلخيص تكو متن البناء. متن بناء الأفعال تيت تكاجرا متن بناء الأفعال سنيس. نحفظني. خمس بابا صدمي في شن يخاو صدمي جهة أكنا قبدي يجي. يخاو صدمي شن قبدي. أكسي إسي سنغا إسينيس بابا صدمي سن نصر ينصرو ضرب يضربو. أيوة. أكنا كنا ولي جنا خنا رتي قرتي أوزانا أوزانا خنا رتي أوفادا. أبنيا شاذة في مكيسة يعني. ونما نسيتو إلى لا في خنا خنا هندك أبدي جا إلى لا إلى لا خيان كنا هند كرادا جا كستي مدني بنا إلى فعل سنيس فيني. ما شاء الله. أتشران جابو دمالي ألفيا ابن مالك سين إيه قال لي. ما يا بك جبت رفت لما سهايا. أكس ألفيا ابن مالك تاني إيه قال لي. هايا. ألفيا ابن مالك إيه فيني. تبيتي خماتا. خماتا إيه. هايا. أكس تيجا إسين توني إسي في كواكبني حركة دبر حركة سقلت من شوال قليج يجوني دندني دبر حركة سقلت من شن حسب تقدير هياتي يجو. أيوة أيوة. دبر حركة سقلت من شن والوافقة يجو. نظم الديبي تمني كواكب الدرية في ألفيا ابن مالك دبر حركة سقلت من شن تقول فيجو. ما شاء الله ما شاء الله. والنفائق تهيني الرجالين أبان كواكب الدرية والنقودة يون دبي دبي ملي قرآن في حديث الرجان كي يهم بهوجية لفخايته أكسم قرآن حديثا Fida jechuun waan icraaba kana hundaa'u kalimaa mucrabaa taate hundaa'u kitti inni fidu hadiisa quraana keessaa fidaa jechuudha. Masha Allah. Masha Allah. Kanaan egaa nama Addummaan hunda isaa caale kana, jechuudha. eh. Addummaan isaa kana tahee Naam. kana addummaan isaa gartee Alfiyaa ibnu Maalik illee wanni adda isa godhu yookaan Sharhii ibnu Aqiil illee wanni adda isa godhu kana jechuudha Kawaakib Durriyaa. Akkasitti kana isa biratti Alfiyaa ibnu Maalik gaffinnee tanumaa tana yidduu gaa achi boodaan gaa duruu gaa dubbiin gaa qalbiin teenyaas waa firra babarbaadde. Haya. Amma sheekha gaa Mirqaana fuudhaatiin nu qabachuu baattu sheekh. Sanii miti Aya. waan fuudhaan qubumaa hin qabnu. Haya. Gara sheekha guddaa kanammaas deemna jennee shee amma watan. Aywa. Isaan bira dhufne jechuudha. Haya. Isaan bira gaa amma alfiyaa tana hanga tokkummaas alfiyaan tun gaa alfiyaan finnahi wasarfi isiin tun. Sah. Qismaa sarfii san ammaa sheekha irratti irra deebi'e jechuudha. Anaa oofa. Watara irratti. Watar irratti qismaa gara sarfii san jammu taksiir nama dhibaa gallaalee jammu taksiir nama dhibaa gallaalee kajanii gartee xiqqoo Oofan walaleessan kan. san. Aywa. Asirraa fanni sarfii kana gaa waan sarfii kana irra deebi'ee gaffixe jechuudha sheekha irratti. Qimaxiroollee ammaa sheekha irratti irraan deebi'e. Haya. Qimaxiruma sheekha Sheekh Musaa kana. Alii Shaliicaati bira qaraatan tan. Isa irratti irraan deebi'e hanga baaba afaalaatti sheekha irratti hanga baaba afaalaattiin irra deebi'e. Haya. Akkasitti isa biratti kana qaraanee jechuudha. Hedduu gaa kun immoo. Sheekh amma watara biratti as deebitan. Naam. Erga amma sheekha biratti as deebitan ta qimaxirollee irra deebitanii kaanis baaba gartee duba alfiyaa sarfirraa gartee itti gaffixanii sammuudhaan kitaabni ishee watara irratti qaraatan kitaaba kami. Kitaabni sheekha biratti qaraane alfiyaa hanga san gaffinneeti ganaa gaa sharhi ibnu aqiilii wajjin kana gaffinnee Amma muxawwalaata seentan. Muxawwalaata seennee kudarii eegalle jechuudha sheekha irratti. Sheekha irra kudarii eegallee kudarii hanga takka qaraanee Allahumma salli alaa nabiyyinaa Muhammad kudarii illee sheekha irratti yeroo saniif gadi hin finne jechuudha. Karaa saniif gadi hin finne achi booda maal goone achi dhaabneetuma ammaas hadiisa deebine jechuudha. Sheekuma irratti. Sheekuma irratti amma gaa qabaaraan ta hadiisaa tanaa dhufe. Hayyee. Bukhaarii Muslim ni dhageeffanna. Bukhaarii Muslim otoo dhageeffachuu jirruuti sunana sittaa eegalle jechuudha. Aywa. Ani immoo maaliin qabe? Ani Tirmiziin qabe. Saahibban kiyya kaan tokko Abi Daawud qabe. Abi Daawudii fi Nasa'ii saahibban kiyyaa oofee. Ani Tirmizii fi Muwaxaa anaa oofee. Akkasi sunana sittaa kan ammaas Bakkuma takkaa qabdan. Qabnee bakka hin geenye jechuudha. Sunana gaa yeroo hedduu dhagaate turre gaa yeroo asitti gaa sunanaatumma nu dhaabe jechuudha. Sheekha biratti sunanaa isin qabe ma? Sunanaan nu qabe. Masha Allah. Sheekha biratti akkasi sunana kana dhageeffachaa turre. Kaanis afaan keenyaan qara'aa turre. Hasaa'ibni qara'uus gaa akkuma keenyatti chi'aan eegganaa walii walii qabna. Naam naam. Akkasii walii qabu turre jechuudha. Kitaaba kana gaa Tirmizii kanaas akkasitti Abi Daawudis hundaa'u akkuma jenne kanatti. Hundaa'u sunana gartee jahanii fi kanaas irratti sahihiinis dhaggeeffachaa khattamtan. Khattamne sahihiin akka namarra deebi'eetti gaa amma gaa irruma deebine Akkas sirri sun irruma deebi'e. Sheekha gaa tara meeqa bira deebi tara sadi bira deebine sheekhan. Tara sadi alhamdulillah. Akkasii ammaa hogguu meeqaffaa bira jirra amma. Hunda oofna yoo jenne. Aywa aywa sirri wayatuulul kalaam ji. Barakallahu fiikum yaa sheekhana. Duuba eegantanaa mee imalli ilmii teessanii yoo ammallee gartee duba nun galchine daa kun amma dirdhawaa jirra. Hangammaa bara shurufkaa dirdhawaa hin dhageenye. Mee tana boodaan imalli ilmii isinii eessa fakkaata? Garam fuula deebitan? Sheekuma bira. Wataruma bira. Wataruma bira. Haya. Deebinee gara fanni fannuma arabiyyaa tana fanni balaaqaatis gaa. Balaaqaa sadeen. نعم أما شيخ غزال يعني متخصص في جانب العربية وبلاغة وصرف وكذلك. وانت نيجر تيسن برجلو. أما يا رجال قمني قرا حديثاتينيس. يوم قرا الحمد لله قا اسمه قفا بيخلي يجون ندم دمنا فكاتي سني أبان نمني وتريرتي كسي قبوس أبان إيه هما خندسي نمي أما شيء ما مدري سني في خنبرة Taa'e sheekan san sheeka gartee shamdurrii ka sheekotar cinaa dur ture sun nama ajaa'ibaati. Shee Adam Carcaroo birattis akkasuma hadiisa, Shee Adam Tuulaa birattis akkasumatti fannuma hadiisa kana irra deebinee hanga silaa zamana san qara'amu jechuudha. Naam, naam. Turre. Kuni balaagaa sadeen amma gamana hogguu deebinee balaagaa sadeen balaagaa fanni macaaniitii fi fanni Badii'aa. Macaanii fi muhassinaata badiiciyyaa fi kana gaa sadeen balaagaa sadeen irra qaraane jechuudha. Bakkuma takkatti sheeka irratti eegaltan. Sheeka irra qaraane. Isti'aaraa wajji jechuudha sadeen. Isti'aaraa wajji sheeka irra qaraane. Muhassinaanni badiiciyyaan lafti tolchiti gaa. Akkas ee. Lafti tolchiti beekamtuudha. Maa wadda'aka rabbuka wamaa qalaa hoggaa jenne wamaa qalaaka kasilaayyuu ra'aa fi ru'uus al-aayi jennee fiinxa aayataa eeggatee akka gartee faasilaan tun bareeddee deemtutti ka dhageeffachuuf toltutti jechuudha. Ka nuuniin oofee oofee suuraan tokko nuuniin oofee oofeeti akkasitti waan biroo deebi'a ammaa yoo karaa itti deebi'a basiiraa khabiiraa akkasitti deema kun cuftinuu gaa Tuni fanni Qur'aana balaagaa sin mi'eessiti, keessatti fanni badiiciitu irraa haasawa jechuudha. Naam, naam, naam. Deebi'ee gara ma'anaa yoo laallee fakkeenyaaf suuratul baqaraa keessatti yoo fudhanne aayata ifi itti dalagee itti dalagaa nuun je'e kamii jennee wal gaafanna gaafa dura. Fanni balaagaa oguu qoraanu aayata ifi itti dalagee nulleen itti dalagaa je'e. Fa'ala sabiil mithaal aayanni suuraa baqaraadhaa 286 yoo jennu aayata 143 gubbaa irratti jechuudha. Waa'ee qisxiidha jechuudha rabbiin aayanni tokko dubbatee jechuudha. Egaa wakadhalika jacalnaakum ummatan wasatan litakuunuu shuhadaa ala nnaasi aayanni jiru aayaa 246 gubbaa irra jira jechuudha. Ummatan wasatan aayanni jettu tun ifiifuu wasata jirti. Ifiifuu wasata jirti. Wasata suuraa tana. Ayata 143 irratti sadi argama. Irratti argamti jechuudha. Walakkaa ayata 286. 86 irra jirti. Ajiiba. Ifiifuutti dalaydeeti itti dalagaa jettee. Jenneeti gaa aayanni warri balaaqaa jechuun waan akkanaa kana jala deemeeti gartee gara Ijaaza ma'anaatiin Qur'aanaa kana si ijaaza agarsiiftu Qur'aanaa kun. Kana nama agarsiifti jechuudha. Naam. Aya. Kanaa wajjin gaa sheekarra gaffinne. Ya Allah. Ya Allah. Achi booda fanni isti'aara balaaqaan sadeen wanni wanni keessatti jawharat al-maqduuniin keessa walumaan deemti. Hilyata lubbi irratti jechuudha. Sun walumaan deemti fanni ma'anii fixxee fanni isti'aaraa fixxee fanni badiiciin dhumti jechuudha. Fanni badiiciin dhumti akkasitti gaa sadeen sana akkasi kattabne eegas booda hoo fanni isti'aaraa tan ammaas mustaqillitti kophutti isti'aaraa suudee jedhanii taaffazanii jira. Suudeen tun gaa soodee yookaan soodee tayyaan naannoo Arsiitti kan argamtu sheekaatu kaayee jechuudha. Sheekni waan qopheesse qaba. Sheekni sun jechuudha sheekni biyya sanii suudee jedhanii. Isti'aaraa suudee sanii beekamtii saniis akkas isti'aaraa sana fadnee subkii tokkommaa sharhi subkii fanni isti'aaraa keessatti subkii kan jedhamu kanaas qaraanee sheekuma biratti deebinee gaa achi boodaan balaaqaa tanarraa gara fanni wanni itti deebinee jechuudha. Allahumma fanni musxalahaatti ammaas gorre jechuudha. Keessa fanni musxalahaa. Mee bakka tanatti arraba keessan deemaan nu qabadhaa sheeka keenya. Daawwattoota keenya kabajamoo gaa gartee duba sagantaa imala ilmii sheeka keenya sheeka Ghazaalii gartee isaanii waliin jirra. Laata gariin namni gartee namni gariin kitaaba sheeyinii maqaa dha'u kana akka kiyyaa kun faan dhagahee fanni hedduu gartee duba irraa dhagahuudhaa teessan gartee kitaaba takkaanii hun dhagahin yani tan gartee duba ilmii sheeyinii ulamaa'ii gurguddaa biyya keenyaa bira deemee nu fulaanee walitti qabee jiru. Kutaa takkaffaa sagantaa teenya gartee duba xumurreetti jirra. Kutaa lammaffaadhaan walitti gartee duba dachaanaa. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ulamaa'ii warra diin barsiisu hawaasa fi dukkanarraa baasu jazaa keessan rabbumaan baasu. Osoo ati gaafas bahuu baatte mana keessan haatee bira hafte firaaf aalii wajjin bashannante caayaa haadhaaf abbaa mi'eeffatte eenyu silaa hawaasaaf hojjaate hin hawaasaa eegaa toto'aate hujii gaariif rabbiin si filaate hin dagamin bakka sanii kaate. Daandii tolchitan Karaa nu garsiiftan, dukkanaa nu baaftan, ifaa ibsitan, aduu haqaa biyyatti baaftan, hojii gaarii Rabbiin isin faaye.